Hinder yavure hinderin, hinder medanko hinderin, hinder yavure hinderin, hinder medanko. Mee makake enyu akka jedhamtu barattu kutaa meeqa akka taate ijoolleen baruu barbaadan ittiin taa'ute? Tole mee makake hanga dhumaatti sirriitti natti hime. Maqaan koo sanaaf saffaa lajanee maammoo fiixaa gammee guttaa wadaaj moluu qamalee aallee dhuboo dagaa luucaa yaayyaa jedhama. Umriin koo torbarraa gara saddeetitti darbuuf hin jira. Kutaa lammaffaa baradhaa mana barumsa Liibaan magaalaa Asallaarraan dhufe. Egaa ijoollee. Maqaa ishee sirriitti dhageettanii jirtu miti? Akka isheen immoo maqaa ishee sirriitti himtus bartanii jirtan. Har'a as istiidiyoo gaammee keessatti kan argaman magaalaa Asallaarraa dhufaniiti. Mee maal jetti kan jedhuuf immoo iyyuu qarma isheetti sin dabarsa nu faana tura. Mee har'a magaalaa Asallaarraa dhuftanii jirtan miti? Ijoolleedhaaf waa hedduu na agarsiisa immoo. Mee ijoolleen maaliin si beekan? Sirbaa fi walaloo garaagaraa. Sirbaaf walaloo garaagaraa ijoolleedhaaf dhiyeessuudhaan si beekan. Mee ammaa fi sirba meeqaffaarra geettee jirta? Shanaffaa. Kan jalqabaa maal jedhama? Mee sirba jalqaba baaftee yaadatta? Inni jalqaba baase wabiin dhabe wabiin jedha. Ayyee. Inni lammaffaa baase koroona irraan baraar jedha. Inni sadaffaa baase immoo awwallaalee jedha. Inni afuraffaa baase eebba guyyaan jedha. Kan shanaffaa baase barnootani jedha. Barnootani. Mee amma immoo ijoolleedhaaf waa'ee barnootaa dursa gorsuun duratti sirba kana nu yaadachiifta kan barnoota jedhu. Tole mee ijoolleen si eegaa jirani? Faayidaa barnootaa yeroo dhaale diinagdeef beekumsaan addunyaarra caale sochii sirnaa duukan jaameef mul'ise kan duudees dubbise kanaaf daangaa malee hundu'aa barannu sammuu qarannu barnootani daa'imman barnootani firri koo barnootani. Barnootani lammiin koo barnootani maraa kamootani dadhaabbata tolii ka'ii albee kara lamaate. Barnootani akkasii waa hundi barnootaan milkaa miti? Mee ati faayidaa barnoota irraa argatte maal inni mee? Waa baay'ee irraa hubadhe. Inni tokkoffaa wanta tokko cimnee akka hojjannuuf nu gargaara. Fakkeenya tokko siif haa kaasu. Namni barate tokko waa dubbisuu hin danda'a. Yoo dubbise immoo hin hubata. Miti? Dubbisuu qofaare kan biraa hoo maal fa'ame? Hubachuudha. Barreessuus ni danda'a. Waan adda addaa irraa hubachuu danda'a miti? Kanaaf ijoolleen barnoota isaaniitiin yoo ciman faayidaalee hedduu akka qaban gorsa qabdanatti fakkaata. Ni gorsita? Akka isaan barnootaan ciman mee waa itti himime ijoolleedhaaf? Ijoollee isin baay'ee jaalatamuudha. Anis baay'een isin jaaladha. Amma kan isiniif qabadhe gorsaa fi tapha ijoolleeti. Ijoolle fayyaa keessan eeggadha. Wanta hunda kan dursu waan fayyaa keessan ta'eef qulqullina keessanii fi kan naannoo keessaniis eeggadha. Maatii keessanii fi namoota isinii olii kabaja. Gorsa isaaniis dhagaya. Mana barumsaattis barsiisota keessan dhagaya. Isaanis kabaja. Meeshaalee barnootaa kan akka dabtaraa, kitaabaa fi qalamaa kan kana fakkaatan seeraan qopheeffadha. Hin gatina. Sagantaa baafadha qo'adha. Barnoota keessanitti cima. Hayyee galatooma. Hayyee atis galatoom. Gorsa baay'ee nu dabarsite. Ijoolleenis dhaggeeffatanii jiru hojiirras ni oolchu jedheetii yaada. Mee barnoota keetiin hoo maal fakkaatta? Meeqaffaafaa baata? Bara darbe meeqaffaa baate? Bara darbe tokkoffaa bee. Nama sagal keessaa tokkoffaan bee. Ijoollee sagal qofa akka daree tokko keessatti barattan? Sagalan keessaa tokkoffaa baate? Tole sirriitti cimu. Mee of duratti yoo guddattee nama guddaa taate barnoota keetis yoo xumurte maal ta'uu barbaadame? Doktara ta'uu barbaada. Doktara? Tole doktarri maal hojjeta?
Doctor lubbuu namaa baraara. Atillee immoo? Lubbuu namaa baasu barbaada. Lubbuu namaa baraaruu barbaada jechuudha. Isuma jaalachuun dhufa boohaarsitii. Tapha ijoollee qaba. Tapha ijoollee sirriitti nuu jettaa? Toleeme. Jedhe. Obboleessa koo waliin jedha. Haa dhufu. Hin danda'a inni? Kootu as. Tole, kootu meena bira. Eenyu maqaan kee? Hayyoom Saffaa. Hayyoom Saffaa. Hayyoom. Kutaa meeqaffaa baratta? Lammaffaa. Lammaffaa? Tole, mee isa wajjin tapha ijoollee qabaa jetti. Tapha ijoollee sirriitti jettu wajjin? Mee wajjin taphadha? Inni asuma dhaabatu. Asnatti siqii gurra naaf kenni waan Oromiyaa sittan odeessa. Madda olaabuu bariidhaan ka'e sannatti hin bahe jeedala diimtu achittan arge yaa bareeda ishee arsittan gore micirra nyaadhee waa himee aayasaa gujiitti ceenaa gaddaarri gujii. Tole bo. Warqee barbaada. Tole bo. Ittan makame. Tole bo. Warqee arganne. Tole bo. Maal qabne yaada. Tole bo. Booranaan deeme. Tole bo. Eebba fudhadhe. Tole bo. Eebba hangafa. Tole bo. Gabrattan gore. Tole bo. Gaalni abbadhe. Tole bo. Jummaanan gahe. Tole bo. Buna koo dhuge. Tole bo. Iluuttan gore. Tole bo. Damma muuxadhe. Tole bo. Wallaggaan ce'e. Tole bo. Warqee marama. Tole bo. Naba dhaasani. Tole bo. Ubat kaayadhe. Tole bo. Matakkal ce'e. Tole bo. Cumboo cufadhe. Tole bo. Raayyattan gore. Tole bo. Raayyarraayyuma. Tole bo. Achittan bare. Tole bo. Walloonis deeme. Tole bo. Odaa garaadoo. Tole bo. Jaalan booqadhe. Tole bo. Karrayyuu dhaqnaa. Tole bo. Gunfuura fiilu. Tole bo. Gootummaan isaanii. Tole bo. Naamatti tolu. Tole bo. Hawaasin darbe. Tole bo. Harargeen bu'e. Tole bo. Jaalalli dhugaa. Tole bo. Achitti marge. Tole bo. Achirraa ka'e. Tole bo. Farda yaabbadhe. Tole bo. Shawaa naanna'e. Tole bo. Handhuura Oromiyaa. Tole bo. Finfinnee galee. Tole bo. Finfinnee galee. Tole bo. Tapha ijoollee bareeda isaanuu dhiyeessitan. Eenyutu isin barsiise garuu akkanatti? Ani mana barnoota irraa baradhe. Innis ana irraa barate. Inni immoo asirraa barate. Sirba qabdaa jedhu. Kan sirba Haacaaluu tokko ni beektu? Ka maal jedhu? Carraa ilma namaa ka jedhu. Carraa ilma namaa. Mee? Jedhatis. Kan daga naannaa fi. Carraa ilma namaa jalqabaaf dhumasaa tilmaamuni hin ulfaata waan hunduma keessaa ilmi namaa daggalaa turee bulee dabala. Ilmi namaa maaloo daggalaa turee bulee dabala. Ilmi namaa daggalaa turee bulee dabala. Ilmi namaa maaloo daggalaa turee bulee dabala. Daa'ima kana warra bi'ee garee jiru gadadoo kophaa isaaniiti falmu haadha abbaa dhabuu isaanii. Qodaa rabbiiti daa'imman kana gargaaruun qodaa lammiiti. Ilmi namaa daggalaa turee buleeti dabala. Ilmi namaa maaloo daggalaa turee buleeti dabala. Ilmi namaa daggalaa turee buleeti dabala. Ilmi namaa maaloo daggalaa turee buleeti. Dabala silaa kun keenya dhala namaatiif isaaniif har'aa. Eenyu garuu akkanatti sirba kana cufaa kaatimmoo weellistu kanas kasi shaakalsiisu eenyu? Ana kana shaakalsiisu abbaa kiyya. Hayyee. Isatu walaloollee yaadaloollee isatu na barreessa. Achi booddee garuu amma ijoolleen barattoonni jechuudha. Barnoonni
cimana miti barnota isaanii karoora isaanii adda qoqqoodaniitiin qo'atu. Ati immoo karoora kan kee keessatti sirbattis sirbas fidattee jirta. Sitti hin ulfaanne inni kun. Sitti hin ulfaatu. Baay'ee namatti tola waan ta'eef illee natti hin ulfaatu. Duratti doktaran taa'ette lubbuu namaa baraaruudhaaf. Kun amma immoo weellistuudhas. Kamiin filattame lamaan keessa moo lamaan hojjechuu barbaadda? Lamaan hojjechuu barbaadda. Marratti kaa yeroo adda baanu ijoolleedhaan jechuudha. Sirba tokko itti dabaltee fi egaa weellistuun ijoollee biratti dhufte immoo sirbumaan bashannansiistee miti jira. Mee sirba eenyu dabaltaaf? Kanamaa kaa? Kanamaa. Sirba Alii Birraa. Ka maal jedhu? Ka aabaa jedhu. Aabaa. Jennee kana an danda'u agadhuma. Aaba jennee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan katabnee dubbisna. Afaanuma keenyaan katabnee dubbisna. Aaba jennee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan. Katabnee dubbisna baracha barsiisna gubeedhaan jalqabna wallaalli habaduu katabnee dubbisna wallaalli dukkana ija qalbii doomsa barnoota filanna isa jiru ibsa. Aaba jennee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan katabnee dubbisna. Afaanuma keenyaan katabnee dubbisna. Aabaa jennee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan katabnee dubbisna. Baay'ee galatoon. Tole barnoota jaalattaa ati sirriitti? Barnoota jaalattaa? Mee ammatu maal isheen? Ani hin beeku. Aadaami? Maadaa? Namni barate ilaala akkanatti qubee adda baafatee beekame? Tole jabaadhu tole ati.